بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. درسين كأن خنرا من خلاصة نور اليقين في سيرة سيد المرسلين لعمر بن يحيى رحمه الله. دخول الرسول المدينة، نزوله، حب الأنصار للمهاجرين، أخوة الإسلام. لما دخل النبي المدينة كان لا يمر ببيت من بيوت الأنصار إلا سألوه أن ينزل عنده، فنزل عند أبي أيوب الأنصاري في الدور الأسفل ليكون أرفق بزائره. وقد كان الأنصار يحبون من هاجر إليهم ويؤثرونهم على أنفسهم، حتى إنهم تنازعوا في نزولهم فحكموا القرعة بينهم، فما نزل مهاجر على أنصاري إلا بالقرعة. ثم إن الرسول آخى بينهم أخوة الإسلامية ألفت قلوبهم وجعلتها كالشيء الواحد. Mata dureen darsii keenyaa waa afur irraa dubbata. Rasuulli Madiinaa seenuu isaa, Madiinaa qubatuu isaa, Ansaaraa fi Muhaajiroonni wal jaalatuu isaaniitii fi obbolummaa Islaamaa waan hanga kanarraa dubbata. Lamma dakhala nabiyyu al-Madiina, Rasuulli yeroo Madiinaa seene, kaana laa yamurru kaana ni ta'e laa yamurru kan hin dabarre min baytin min buyuutil ansaar, mana manneen ansaara irraa tokko ta'e bira Rasuulli yoo gahe isa gaafatan malee, illaa sa'aluuhu an yanzila indahum, isaan bira akka qubatu gaafatan malee kan dabarre ta'ee jechuudha. Lammaa dakhala nabiyyu al-Madiina, Rasuulli yeroo Madiinaa seena, kaana laa yamurru kan hin dabarre ta'e bibeytin min buyuutil ansaarii, mana manneen ansaara irraa tokko ta'e, illaa sa'aluuhu isa gaafatan malee, an yanzila indahum akka isaan bira qubatu. فنزل عند أبي أيوب الأنصاري، أبو أيوب الأنصاري برقبته. فنزل عند أبي أيوب الأنصاري، أبو أيوب الأنصاري برقبته، في الدور الأسفل فوقي أبو أيوب الأنصاري درجة الراجلة، ليكون أرفق بدائره نما إستدفوف أكلافته جتا. فنزل عند أبي أيوب الأنصاري، أبو أيوب الأنصاري برقبته، في الدور الأسفل فوقي أبو أيوب الأنصاري درجة جلا، ليكون أرفق بزائره نما يستدف فكلافته جتا. وقد كان الأنصار يحبون من هاجر إليهم، وقد قمت كان الأنصار أنصارون نتا يحبون من هاجر إليهم نما قريسانيتي قداني خنجالة تهن. وقد كان الأنصار قمت نتا أنصارون يحبون خنجالة من هاجر إليهم نما قريساني قداني، ويؤثرونهم على أنفسهم dursa kannaniif lubbuu isaanii caalchisanii، ويؤثرونهم isaaniif dursa kannan على أنفسهم lubbuu isaaniirra caalchisanii، حتى إنهم تنازعوا في نزولهم hanga isaan wal falmanitti wal mormanitti، في نزولهم isaan qubsiisuu keessatti، فحكموا القرعة بينهم jidduu isaanii hixaadhaan adda bahan. Anaa qubsiisa irratti wal mormanii hixaadhaan adda bahanitti jettu jaalala isaaniif qaban irraa kan ka'e. حتى إنهم hanga isaan تنازعوا wal mormanitti، في نزولهم waa'ee isaan qubsiisuu keessatti، فحكموا القرعة hixaadhaanii gargar bahanii، بينهم فحكموا القرعة بينهم hixaadhaan gargar bahanii jechuudha. فما نزل مهاجر على أنصاري namni muhaajiraa tokko hin qubanne nama ansaaraa bira إلا بالقرعة hixaadhaan malee. فما نزل hin qubanne مهاجر muhaajirri hin qubanne على أنصاري nama ansaaraa bira hin qubanne ammaa'uu nama ansaararra hin qubanne إلا بالقرعة hixaadhaan malee. ثم نزل الرسول صلى الله عليه وسلم، ثم إن الرسول eegasii rasuulli آخى بينهم jidduu isaanii obboleewwan taasise. أخوة الإسلامية obbolummaa islaamaa jechuudha. ثم إن الرسول eegasii rasuulli آخى بينهم obboleewwan taasise jidduu isaanii jechuudha. أخوة الإسلامية obbolummaa islaamaa. ألفت قلوبهم ta qalbii isaanii walitti qabdee، وجعلتها كالشيء الواحد. Muhaajiraa fi Ansaara akka waan tokkootti wali gootee jechuudha. أسئلة: كيف كانت دخول الرسول إلى المدينة؟ أكم فكاتا سينسي رسول المدينة سين؟ أين نزل عيسى قبتي؟ كيف كان الأنصار والمهاجرون؟ أنصار في مهاجرون كم ترن؟ ماذا فعل الرسول بينهم؟ رسول جدو ثاني مال دلك. الخلاصة: نزل النبي صلى الله عليه وسلم، رسول ربي قبتين دع أبو أيوب الأنصاري قبتي، وآخى بينهم، جدو ثاني أبوليوان تاسس. ونزل النبي رسول قبتين دع أبي أيوب الأنصاري برو قبتي، وآخى بين المهاجرين والأنصار، أنصار في مهاجرة جدو ثاني أبوليوان تاسسين. هجرة أهل البيت، منع المستضعفين، أصل القنوت، حمى المدينة. Darsiin kunis waan hangana irraa dubbata. Godaanna maatii rasuulaa kan Makkatti hafe gara Madiinaatti godaananii fi man'ul mustadcafiina, warra lallaafoo Qureeshiin dhoorkinsa Makkatti dhoorkite. Aslul qunuuti, du'aayii salaata keessatti godhanii fi aslii isiidha. Humma almadiinati, akkasuma laydaa Madiinaa turte. لما استقر الرسول بالمدينة، الرسول يرو مكة سبتي مدينة سبتي. لما استقر الرسول بالمدينة، رسول يرو مدينة سبتي، أرسل ni erge في طلب من تخلف من أهله، maatii isaarraa nama Makkatti hafe barbaaduudhaaf jecha nama erge. فخرج معهم عبد الله بن أبي بكر. Yeroo namni isaan barbaadu dhaqe Abdullah ibn Abi Bakriitu Makkarraa waliin bahe. لما استقر الرسول، رسول yeroo gad dhaabbate، بالمدينة، مدينة، أرسل ni erge في طلب من تخلف من أهله، nama Makkatti irraa hafe aalii isaa barbaaduuf jecha nama erge. فخرج معهم، isaanii waliin bahe، Abdullah ibn Abi Bakriitu waliin bahe. وقد منع مشركو مكة، mushrikni Makkaa ni dhoorkan، بعض المستضعفين، garii warra lallaafoo، من السفر، hijirarraa ni dhoorkan. وقد منع مشركو، mushriktoonni Makkaa ni dhoorkan، بعض المستضعفين، garii warra lallaafoo، من السفر، godaannarraa hin dhoorkan. وعذبوهم، isaan qixaaxan، عذابا أليما، qixaaxa jabaa isaan qixaaxan, qixaaxa laaleysaa ta'e isaan qixaaxan jechuun nama namarraa dhoorku hin qabne warra lallaafoo Makkatti hafe sanumatti aara bahanii jechuudha. وقد منع مشركو مكة، mushrikni Makkaa dhugumatti ni dhoorkan، بعض المستضعفين، garii warra lallaafoo، من السفر، imalarraa dhoorkan. وعذبوهم، isaan qixaaxan، عذابا أليما، عذاب laaleysaa ta'e qixaaxan. فكان الرسول، رسول ni ta'e، يدعو لهم، ka isaaniif Rabbi kadhatu ta'e، في وتر العشاء، witrii ishaa'ii keeysatti، وصلاة الصبح، صلاة صبحii keeysatti، بعد الركوع، eega jilba qabatee ol godhate، وقبله، osoo jilban qabatin durallee رسول صلى الله عليه وسلم qunuuta godheefii ture. وهذا أصل القنوت، suni gartee aslii qunuutaatii. وأصاب كثيرا من المهاجرين، muhaajira irraa irra hedduu isaanii ni tuqe، حمى، laydaadhaatu isaan qabee jechuudha. فدعا الرسول، rasuulli ni kadhate، ربه، rabbii isaa، بنقلها، akka Rabbiin Madiina irraa godaansisu dhukkuba. فاستجاب الله، Allahan ni qeebalee fi دعاءه، kadhaa isaa qeebalee fi. وأصاب ni tuqe كثيرا من المهاجرين، irra hedduu muhaajirtoota حمى، laydaatu qabee. فدعا الرسول ربه، rasuulli rabbii isaa kadhate، بنقلها، dhukkuba kana akka Rabbiin asirraa godaansisu. فاستجاب الله، Allah ni owwaateef, ni qeebaleef، دعاءه، du'aa isaa qeebaleefi. أسئلة: ماذا عمل الرسول؟ رسول maal dalage؟ بعد استقر بالمدينة، eega Madiina gad dhaabbate. هل منع مشركو مكة، mushrikni Makkaa ni dhoorkanii، جميع المسلمين، nama muslimaa hundaa'u، من الهجرة، hijrarraa؟ في أي وقت، yeroo kami، كان يدعو الرسول، رسول لهم، ka isaaniif Rabbi kadhataa ture warra Makkatti hafeef؟ ماذا أصاب المهاجرين؟ Muhaajira maaltuutu isaan mudate؟ في المدينة، madiinaa keessatti. Lakkoofsa takka irratti: سبب اختلاف الأئمة في مكان القنوت، sababaa wal dhabaniif warri imaamota ammaa'uu imaamman sababanni wal dhabaniifi rasuulli osoo ruku'an godhinii fi eega ruku'a godhe booda kunuuta godhuu isaatii jedha. Lakkoofsa lama irratti: لأن هواء المدينة لم يكن موافقا لهم في أول الأمر، yeroo jalqabaa haala qilleensa Madiinaatiin waliin qabannee qilleensaan wal qabatuu hin dandeenye warri muhaajiraa jedha. الخلاصة. Bu'isa rasuulu, ergaan ni ergame, fi talabi man takhallafa min ahlihi, nama rasuularraa Makkatti hafe aalii isaa barbaaduudhaaf jecha. Fajaa'uu, ni dhufan, ma'a Abdullah ibn Abi Bakr, Abdullah ibn Abi Bakri wajjin dhufan. Mana'a al-mushrikuuna, mushriktoonni ni dhoorkan, al-mustadaafiina, warra lallaafoo, an yuhaajiru, akka godaanan irraa dhoorkan. Fakaana nabiyyu, rasuulli sallallahu alayhi wasallam, yad'uu lahum, isaaniif kadhataa ture. وهذا أصل القنوت في الصلاة، suni gartee aslii du'aayii salaata keessatti kadhataniiti. Achirraayii gartee namni yeroo rakkoon isaan mudatte salaata keessatti qunuuta godhuun kan argame. نكتفي بذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.